Ittenis bosona beekamaadha. Bosonni kun gara fuulduraatti haala jijjiirama qilleensaatiin biqiltuu bunaarra yookaan bunarra rakkoon ga'e jedhamellee iddoon biraa bosona kana keessaa buna argatu jedhamaniiti kan tilmaamamu. Kanaaf bosonni kun hawaasii dur barmaatilee isaatiin karaa aadaatiin bosona kana kunuunsee asiin ga'ee jira. Amma immoo gaafa lakkoofsi hawaasaa dabalaa deemu haalli jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiramaa deemu hawaasni bosona dur eegee asiin ga'e kana akka inni hin mancaasnee fi asirratti haala jiruuf jireenya isaanii fooyyessuu irratti illee bosona kana eeguu irratti illee waan baay'eedha kan hojjetamaa jiru. Bosona kana akka eeganuu fi barumsa dabalataa leenjii adda addaa ilaannaa fi itti dabalataan dhaabbii biqiltuu irratti biqiltuu dhaabanii uwwisa bosona kanaa dabaluu irratti hojjenna. Inni biraan namni jiruuf jireenya isaa fooyya'eeraaf taanaan gara bosonaa wanti inni dhaquuf hin jiru. Kasala baasuu hin naqu, xaawulaa baasuu hin naqu. Akkasumas buna sila bosona keessatti oomishullee akka agirooforestiriitti naannoo mana isaatti oomishate bosona deemee gana waan hedduu achitti rakkachuurra naannoo manaatti agirooforestiriidhaan bunni gara qe'eetti akka inni ol dhufu irratti kan nuti hojii hojjetaa jirru jechuudha. Maaliif bunni kan agirooforestiriidhaan irra hojjetame isa bosona keessa jiru caalaa oomishtummaan isaas hin dabala, qulqullinaanis illee fooyyee qaba waan ta'eedhaaf akka jiruuf jireenya isaanii fooyya'uu fi qulqullina bunaa irrattis akka inni jijjiirama fiduuf kanaa irratti hojjetaa jirra jechuudha. Hojiiwwan hangawwanaatti hojjenneen naannoo Babbaawosferii kana irratti bulchiinsa bosonaa hirmaachisaa naannoo waldaalee 16 ijaarreetu jirra. Waldaaleen 16 ijaaraman kun namooti seeraan ala daangaa bosonaa kana sarbanii keessa seenanu sadarkaa jalqabaa irratti gorsanii akka isaanii daangaa bosonaa keessaa baanuu ni taasisu. Warra mudide gara seeraatti dhiyeessu. Hanga yoowwannaatti naannoo namoota 41 ta'anu daangaa bosonaa kana kan seenanii keessaa baasanii jiru. Namoota 5 immoo gorsa naannoo sanatti abbootii gadaatii fi koree waldaa bulchiinsa bosonaa kanaan fudhatanii keessaa ba'uu hin dandeenye immoo gara seeraatti dhiyeessaniitu kan isaan jiranu. Dhiibbaan kanaan dura bosona irra ga'u namni karaa maalna dhibdeetiin dhaqee daangaa bosonaa sarbee qabachaa ture. Amma tokko jijjiiramni jira jenneeti kan nuti fudhannu. Inni biraan namni buna oomishuudhaaf dirqama bosona keessa kanaan dura kan deemee bosona mancaasee bunatti dhaabaa ture. Amma agirooforestiriidhaan naannoo mana isaaniitti abukaadoo dhaabanii achi jala buna dhaabuu jalqabaniiti kan isaan jiranu. Dhaabanii achi jala buna dhaabuu jalqabaniiti kan isaan jiranu. Biqiltoota kanneen akka saspaaniyaa fi akka eebichaa kana naannoo mana isaaniitti dhaabanii buna isa jala dhaabuu jalqabaniitu jiru jechuudha. Buna dhaabuudhaaf dirqama goda bosonaa qofa deemuu hin qabanu. Gama kanaan jijjiiramni dhufee jira. Garuu jijjiiramni dhufee fixataadha jechuu hin dandeenyu. Ganaa ammallee hojii kan barbaadutu jira jechuudha. Akkuma beekamu dhaabbanni keenya hojiiwwan hunduma isaa gaafa hojjetu hojii jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuus haa ta'u hojii eegumsa bosonaatiin wal qabatee jiru gaafa hojjetu qindoomina sektoraalee qooda fudhattootaa wajjin kanneen akka dhaabbata bosonaa, abbaa taayitaa eegumsa naannoo akkasumas waajjiraalee qonnaa fi qaamolee adda addaa dhimmi bosonaa isaan laallatu hundumaa wajjin qindoominaan kan isaan hojjennu. Maaliif hojiin kun hojiin eegumsa bosonaatiin wal qabatus haa ta'u hojiin jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessu yoo qindoomanii qofa kan inni milkaa'uudhaa danda'u. Gam tokkoon qaawwaa qaba taanaan karaa qaawwaa sanaan hanqinni uumamuu danda'a waan ta'eef jara kanaa wajjin qindoomneeti kan nuti hojjennu jechuudha. Leenjiiwwan kenninu deeggarsa goonu hundumaa qaamolee kanaa wajjin qindoomnee waliin karoorsineeti kan irratti hojjetaa jirru jechuudha. Akkuma beekamu waldaaleen bosonaa nuti naannoo Baawosferii kana irratti ijaarre kan isaan waldaadha ta'anii itti fufiinsaan bosona kana eeguu danda'anu waldaa kanaan gaafa ijaaramanu yoo bu'aa buufatanidha. Bu'aa buufatanii bu'aan sun tokkoon miseensaa bira ga'e miseensi sun yoo jiruuf jireenya isaa jijjiirame waldaan kun nu fayyada jedhanii waldaa kana cimsatanii deemu. Kanaaf sadarkaa tokkoffaa irratti kan irratti hojjenne bu'aa bosona kanaati kan ta'e bosona kana kunuunsuu fi biqiltuuwwan bunaa sanyii fooyya'aa ta'an naannoo mana isaaniitti akka agirooforestiriitti akka itti fayyadamanu biqiltuu muuziitii fi biqiltuu abukaadoo wajjin wal keessa makaa dhaabuudhaan agirooforestirii jechuudhaan isa kana irratti gara qote bulaa 4,000tiin deeggarree buna sana goda bosonaa akka hin deemneef naannoo qe'eetti akka oomishanuu fi agirooforestiriidhaan hojjechiifneeti kan nuti jirru. Inni kan biraan immoo waldaaleen kun naannoon kun bosonaan beekama.
bosonni immoo dammaan wal qabata. Dammi bosonaa yaayyoo kunillee amma gabaa addunyaatti akka beekamuu fi misooma dammaa irratti akka hirmaatanuuf waldaalee naannoo bosonaa kanatti ijaarre naannoo baayosfeeriitti 13 baayosfeeriin ala 3 ijaarre waldaalee bosonaa 19 ijaarre kanaaf gara gaagura 800 olii binnee raabsinee fi naannoo sanatti waldaadhaan damma akka isaan oomishan goonee jirra. Naannoo kanarraa damma gaafa argatanu galii argatu. Galiin sun immoo tokkoon mana qote bulaa gaafa qaqqabu jiruuf jireenya isaanii fooyyaa. Gaafa jiruuf jireenya isaanii fooyyee bu'aan nuti arganne kuni bu'aa bosona kanaati waan ta'eedhaaf jedhanii waan amananuu fi gara bosona mancaasuutti hin deemanu kan hin mancaasa jedhanii shakkanus illee irraa hordofu. Gama kaffaltii kaarbooniitiin wal qabatee kan jiru waldaaleen nuti ijaarre 19 isaanii iyyuu kaffaltii kaarboonii kana fudhachuudhaaf gahaadha jechuudha. Manni Oromoo godina Iluu Abbaaboor keessatti argamu duudhaasaa ganamaan biqilaa hol guddatu safuudhaan kunuunsuu arra geeti jira. Maarree ummatichi bosonarraa jiruusaa adda baafatee ilaaluun kanas kan mirkaneessanii ammoo itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa godina Iluu Abbaaboor obbo Birasaan workshooppii kanarratti argamuun ergaa gabaabaa fi haala jiruuf jireenya uummata Oromoo bosona waliin qabus ergaa isaanii dabarsaniiru. Dhimmi bosonaa dhimma jiraachuu dhabuu hawaasa keenyaati dhimma murteessaa jechuudha. Akka godina keenyaatti aadaan bosona kunuunsuu, aadaan bosonaa wajjin walda'anii jiraachuu godinaalee birootiif illee dubbii fakkeenya ta'udha. Dhimmi bosonaa jiraachuu keenya keessatti gahee olaanaa qaba jedhee hawaasni naannoo keenyaa, hawaasni godina keenyaa ofii isaatii kunuunsee, ofii isaatiitti fayyadamee ituu wal hin laliin, ituu wal hin mormin, ituu wal hin balleessin wajjin jiraachaa jira. Haa ta'uutii garuu yeroo tokko karaa beekamuunis hin beekamneenis bosonni keenya yeroo adda addaatti yeroo inni manca'u immoo arginaa jechuudha. Mancaatii bosonaa kana hambisuuf dhaabbata ECFF dabalatee dhaabbileen adda addaa godina keenya keessatti hojii hojjechuudhaaf yaaliin godhamaa jiru salphaa miti jechuudha. Tokko hawaasa barsiisuu, leenjisuu, hubachiisuu. Gama biraatiin immoo iddoo rakkoon jiru iddootti yaadamee itti karoorfamee namni haa ta'u jedhee mancaasu immoo qaamoleen kun karaa qindaa'aa ta'een maree adda addaa gaggeessuudhaan walitti dhufuudhaan immoo akkaataa itti olaantummaan seeraa kabajamaa jiru namni itti gaafatamu haalli mijatee bosonni keenya karaa danda'ameen akka inni kunuunsamee jiraatu gochuu keessatti hojiin gurguddaan hojjetamaa jira. Kanaaf qaamolee bosona kunuunsuu keessattis haa ta'u bosona eeguu keessatti gahee jaraa taphachaadhaan carraa kanaan galateeffachuu barbaanne jechuudha. Bosona mancaasuu maaliif namni gara bosona mancaasuutti deema? Rakkoon bosona mancaasuutiif ka'umsa ta'an maaltu jiru? Dhimmooti kun qorannoon gaggeeffamee furmaata isaa wajjin immoo yoo akkas ta'e caalmaa bosonni ituu hin manca'in ituu rakkoo keessa hin galin faayidaa barbaadamuuf akka oolu gochuu keessatti gahee olaanaa qaba jedhanii carraa adda addaatiin qorannoon gaggeeffamaa jira jechuudha. Nus har'a sadarkaa bosonni keenya irra jiru akkaataa inni itti kunuunsamaa jiru gama kamiin rakkoo keessa jira, gama kamiin haala gaarii irra jira kan jedhamu kana sirriitti hubannee waan dhiyaate xiinxallee hojii itti aanuuf qopheessuun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Akkuma aadaa gaarii qabna jennu, bartee gaarii qabna jennu dhimma kunuunsa bosonaa irratti dhimmooti rakkoo ta'an immoo jiru jechuudha. Dhimmooti rakkoo ta'an immoo baay'een jiru. Namni faayidaa dhuunfaa isaatiif jecha yeroo muraasaaf jedhee itti fayyadamuuf jecha bosonni iddoo inni itti manca'u jira. Humni ijaaramee faayidaa murna muraasaatiif jedhee bosonatti galee yeroo inni bosonni manca'u immoo iddoo adda addaatti mul'achaa jira jechuudha. Kanarraa kaanee akkamittiin dubbii kana wajjin sirreessuu dandeenya? Ga'een manneen hojii asitti argamne maal fakkaata? Ga'een abbootii gadaa maal fakkaata? Ga'een caasaa siyaasaa keenyaa maal fakkaata? Qaamoleen seeraa, abbootiin alangaa, poolisiin maaltu irraa eegama? Dhaabbati tokko yeroo asitti ijaaramee hojii kana hojjechuuf as keessa socho'u tumsi gama keenyaan gochuu qabnu immoo maa'inni dhaabbati kun boriftaan feezaa gochuu danda'a. Ittaansee garuu bosonni kun kanuma keenya ta'a, numatu wajjin jiraata, hawaasa keenyatti itti fayyadama waan ta'eef yeroo inni feezaa godhee deemu immoo akkamitti dubbii kanatti ufsiisuu dandeenya? Kunuunsa isaa irratti, eegumsa isaa irratti, olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti akkamittiin dubbii kanaa gahee keenya achi keessatti baanee
bosonni keenya karaa barbaadame iddoo barbaadame haala barbaadameen akka hawaasa keenya fayyaduuf faalama qilleensa keenyaa to'achuudhaaf itti jiraachuudhaaf itti bashannanuudhaaf ittiin hojjechuudhaaf oksijiinii amma barbaannu kana akka inni jiruun itti fufsiisuudhaaf maaltu nurraa eegama kan jedhamu hundi keenya wasitti mari'annee gahee keenya irratti ejjennoo qabannee waltajjii itti baanuudha jechuudha. Akka ragaan yeroo hammaa jiru addeessutti bosonni Yaayyoo zoonii 3tti qoodameeti kunuunfamam. Ni jalqaba zoonii dhorkaa yoo ta'u kan lammaffaa immoo zoonii qonnaan bulaan seenuu danda'udha. Inni biroon zoonii ce'umsaa jedhama. Bosonni lageen gurguddoon ija namaatti tolan kanneen gabbaa seesee doogii saakkii fa'aa of keessaa kan qabudha. Lagni Hilikee ammoo aanaa halgee saachii keessaas dhufu bosona Yaayyoo keessatti fincaa'aa karaa sadiin gargar ba'us ijaa fi qalbii namaa sooruun eebuu gammachuu sammuu dhala namaa ni baasa. Bishaan adii gararraa tabbatti darbatamaa konkolaatee laga gabbaatti dabalamu iddoo hawwata turizimii godina Iluu Abbaa Boor of keessaa qabdu keessaati ishee tokko. Magaalaa guddoon godinichaa Mattuurraa immoo gara lixaatti kiiloomeetira 30 fagaateetu kan argamu. Godinni Iluu Abbaa Boor qabeenya bosonaa fi bineensa bosonaan ala fincaa'aa lageen 38 kan qabudha. Kanaaf dachee dilbii turizimii uumamaa kan jedhamuufi. Eegumsii fi kunuunsi dur sirna gadaatiin taasifamee fi jiru har'arra immoo da'oo seeraa cimaan taasifamee fi akka jiru ni ibsamaa fi kanaanis bosonni akka godinichaatti argamu labsii seeraatiin akka buluuf ammoo hojii guddaanis hojjetameeti jira. Fuuldurattis kan hojjetamu akka ta'e itti gaafatamaan abbaa alangaa godina Iluu Abbaa Boor workshooppii dhaabbanni bosonaa fi bineensa bosonaa godina Iluu Abbaa Boor qopheessatti argamanii yaada isaanii dhimma seeraa bosona waliin wal qabatee jirus nuuf ibsaniiru. Uuxaa Dhugumaan jedhama itti gaafatamaa waajjira abbaa alangaa godina Iluu Abbaa Boorii. Jalqaba irratti akka biyya keenyaatti qabeenyota uumamaa bosona irraa kaasee eegumsa akka taasifamuuf bakka itti immoo seerri cabuutti illee itti gaafatamummaan akka dhufuuf akka biyya keenyaatti dirqamoota biyya keenya qabeenya uumamaa eeguudhaaf qabdu giddu galeessa godhatamee seerota ittiin of dandeenyee mancaatii bosonaas haa ta'u qabeenya uumamaa naannoo keenya godina keenya keessa akka biyyaatti jiru eeguudhaaf uwwisni seeraa ni qabna. Federaal irraa yookaan 1065 irratti jira. Naannoon keenya illee haala qabatama naannoo keenyaatiin haala kamiin qabeenyawwan bosonaa miidhaawwan bosonarra gahan ittisuu dandeenya kan jedhu giddu galeeffachuun akkaataa seera kan naannoo akka federaalaallee hin sarbineen labsii 257 bara 2016 labsii bosona mootummaa naannoo Oromiyaa eeguuf baasannee jirra jechaadha. Akka godina keenyaatti hojimaataa fi seerota kan hojiirra oolchuudhaaf maal hojjechaa turre qaamonni qindoominaa waliin hojjechuudhaa qabnu tokko otoo gochi yakkaa hin raawwatiin mancaatiin bosonaa hin gaggeeffamiin hojii ittisaadha kan hojjettu. Hojii ittisaa kana hojjechuuf immoo hubannoo hawaasa naannoo bosonaa jiraatullee bosona jiru qofa otoo hin ta'in kan manca'e yeroo duula mootummaan dhaabbii ashaaraa magariisaa akka biyyaatti labsullee giddu galeessa godhatamee uwwisumti bosonaa naannoo keenya godina keenyaallee akka dabaluuf hojjetamaa tureera jechaadha. San keessatti ogeessonni keenya sadarkaadhaan jiran abbootiin alangaa keenya qaamni haqaa waliin hojjetu hubannoo garaagaraa hin kennu. Sanarra darbee bakka itti yakkoonni garaagaraa raawwatame bakka tokko tokkotti hubannoo dhabuurraas ka'ee fedhiin nama daangaa hin qabu namni of jaalata sababa ta'eef seerotuma jiru kana ifatti cabsee bakka itti mancaatiin bosonaa gaggeeffamu aanota murtaa'an keessatti ni mul'atu. Akkuma sana caasaan keenya sadarkaadhaan jiru kan aanaarra jiran qoratanii gara seeraatti dhiyeessaa kan jiranii fi adabbiin garaagaraas sadarkaa aanaalee keenyaa keessatti itti kennamaa kan ture. Aanaa Sulee Sooddoo Yaayyoollee darbee kanuma kanaan dura himatamee yakkaana itti gaafatamummaa yakkaa irratti dhufe baroottan 2008 keessa bosona manca'aa turan haala kamiin bakka itti deebisnee dhaabuu dandeenya beenyessuu dandeenya dubbii irratti gaafa dubbii ilaallu hariiroo hawaasaadhaan illee abbootiin alangaa sadarkaadhaan jiran himatanii mootummaadhaaf maallaqni akka galu ta'aa kan ture sababa ta'eef sunis immoo kan ooluuf dhaabbiidhuma bosonichi maddootti deebisuudhaaf akka ta'uuf kan hojjetamaa ture ta'uusaa tarkaanfii fudhatamaa kan ture ta'uusaa sun barbaadaa jechaadha. Hammas mancaatiin bosonaa akka godina keenyaatti jiru
bosonni sadarkaa biyya keenyaatti jiru kan sadarkaa UNESCOtti galmaa'ee jiru haala kamiin eegamaa jira mancaatiin kun hin jiru jennee yoo ilaallu bakka bakkatti harcaatiin kan jiruu fi tarkaanfiin hadhaawaan fudhatamee akka hojjetamuuf kan karoora qabnuu fi hawaasni illee sanarratti dammaqee eeruu kennuudhaan ragaa bahuudhaan hojjetamuudha akka qabu nutis akka qaama mootummaatti qaamni ragaa kennu amma fakkeenyaaf abbaa taayitaa jijjiirama qilleensaa irraa kaasee dhaabbata bosonaa bineensa bosonaa sadarkaa godina asitti jiru irraa kaasee waliin qindaamee waliin wadiisamee ragaa barbaachisaa ta'e kennuudhaan tarkaanfiin akka fudhatamuuf hojjetamuu akka qabuuf hojii bal'aa akka nu gaafatu kaasa. Akkuma beekamu yeroo ammaa faalamni qilleensaa addunyaa irratti dhimma yaaddessaa ta'ee jira. Kanaaf kan jiru kunuunsaa irratti ammoo biqiltuu gosa adda addaa irratti dabaluudhaan dhaabuun hawwisa bosonaa dhibbeentaa dabalaa ni jira. Qabeenya uumamaa kana ammoo hirmaannaa uummataatiin akkasumas qaamolee dhimma ilaallatu hundi tumsa taasisuudhaan dhalootaatti dabarsuuf hojii guddaan hojjetamaa jiraachuusaa qooda fudhattoonni workshooppii kanarratti hirmaatanis nu ibsaniiru. Leezootiin jedhama godina Bunnoo Beddellee taayitaa eegumsa naannoo godina irratti kan dhufe marii irraa qabeenya uumamaa wajjin keessumaa dhimma bosonaa wajjin marii geggeessaa kan jiru. Bosonni akkuma beekamu UNESCO irratti bosonni biyyoo irratti kan kanaan dura mirkanaa'ee kan jiru kun immoo qabiyyeensaa godina keenya Bunnoo Beddellee saanaa coraa kan daangessu ta'a. Kanaaf bosonni gara lixaa kanatti keessumaa Bunnoo Beddellee fi Lubbaa Booraa wajjin wal qabate kanaan dura lafa jiru keessaa lafti yoo xiqqaate persentii baay'een bosonaan kan uwwifamee jirudha. Kun immoo jijjiirama qilleensaa biyya keenya keessatti fiduudhaafis wal qabate jireenya uummata keenyaa fooyyessuuf bosonnii fi uummanni wal keessa wal danda'ee kan jiraachaa turedha. Kana qofa osoo hin taane immoo dabalataan bosona kunuunsuudhaan daldala kaarbanii irratti uummata keenyaaf kaffaltiin gaggeeffamuudhaafis qophii guddaa kan jiramudha. Kanaaf bosonni murteessaadha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana sababa garaagaraatiin mancaatiin bosonaa kana irratti gaggeeffamaa kan jiru. Kun immoo uummata keenya irratti dhiibbaa garaagaraa lubbu qabeeyyiin bosona keessa jiran illee miidhaa gurguddaan irra gahaa waan jiruuf dhimmi kun akkamitti sirrachuu qaba kan jedhu tokkoffaa uummanni keenya hubannoo gahaa argate naannoo bosonaa irratti akkamitti hojjechuu hin danda'amu kan jedhu qaamoleen dhimmi isaa laallatu sirratti mari'achaa jirra. Kanaaf dhimmi kun karaa biraatiin jiramammaa biyyi keenya fidaaru keessattis immoo mootummaan giriilee gaasii hojii wal qabatee xiyyeeffannoo guddaa kennaa jira. Kanaaf bosona uumamaa qabnu kunuunsaa karaa biraatiin immoo biqiloota adda addaa dhaabuu keessumaa immoo biqiloota biyya keenya keessatti beekaman yeroo ammaa badaa jiran irratti immoo xiyyeeffannoo addaa kenname keessumaa kan akka qararoo, hoomii, gaattiraa inni kana waddeessa inni kana hojii wal qabatee xiyyeeffannoo addaa kenname hojjechuu akka qabnu ilaalaa jirra jechuudha. Mancaatii bosonaa akka hin gaggeeffamne gochuudhaaf abbaan taayitaa eegumsa naannoo hordofuudhaa fi deeggarsa gochuudhaaf labsiidhaanis kan kennameeraa fi kanaaf bosonni godina lamaan keessas jiru godina keenya keessas jiru akkaataan inni mancaaneedhaaf tokkoffaa naannoo bosonni kun jiru sirriitti daangessanii iddoo isaa beekuudha. Karaa tokkoon kan mootummaadhaan eegamu qabu akka mootummaadhaan eegamu karaa biraatiin immoo waldaan uummataan irratti ijaaramee itti dhiyeenyaan uummanni naannoo sana jiru waldaadhaan ijaarree akka inni bosona sana eegu bosona sana eegaas immoo gosa adda addaatiin bosona sanarraa kan fayyadamu keessumaa fakkeenyaaf gaagura adda addaa achi keessatti hidhuudhaan horiiwwan adda addaa achi keessatti akkaataa marga achirraa argatuun horii akka inni furdisu gochuudhaan dammallee oomisha garaagaraallee achirraa argachaa karaa biraatiin immoo bosona sana akka kunuunsuudhaaf hojiiwwan gurguddaa dhaabbilee garaagaraa wajjinis hojjechaa kan jiru jechuudha. Uummanni kanaaf keessumaa biyya kana keessatti uummanni gara kana jiru bosona eeguu irratti aadaa guddaa qaba. Waggaa dheeraa as bosonni akka inni eegame sadarkaa kana gahuudhaaf uummanni godina lamanuu jijjiirama guddaadha kan jiru. Warri dhaloota ammaa immoo uummanni dargaggoo dabalatee bosona uummanni asiin ga'e kana jijjiiramni biyya keenyatti fidu kana giddu galeessa godhatee uummanni keenya eegumsa guddaa akka inni godhu ergaa koo dabarsuun barbaada. Alamaayyoo Bayyanaan jedhama. Ittaanaa bulchaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa Yaayyoorraan. Workshooppiin guyyaa irraa kun kaayyoonsaa kaayyoodhuma mootummaan keenya qabatee jiru caalaatti kan cimsuu fi hojii dhimma eegumsa bosonaa irratti xiyyeeffatee bosona qabannee jiru kana akkamitti kunuunsinee dhaloota ittaanuuf tursuu dandeenya karaa jedhuun kan
workshopping kun kan gaggeeffamaa jiru ta'uu isaati jechuudha guyyaa irra. Naannoo bosona yaayyoo kana wajjin wal qabatee bosonni yaayyoo kan yuuniskootti galmaa'e bara 2010 bosonni kunis kan inni ittiin beekamu aanaa yaayyootiin beekama. Abbaa biraandii kanaati jechuudha nuti akka aanaa kanaatti jechuudha. Bosona kana caalaatti eegsinee kunuunsinee tursuudhaa fi aanaa kamii walitti abbummaa guddaa qabna waan ta'eef xiyyeeffannaatti kenninee kan eegaa jiruuf kan kunuunsaa jiru ta'uu isaatii fi naannoo kana irratti illee rakkoo qaqqabaa jiru yoo jiraate illee hawaasa naannoo abbootii gadaa haadholii siinqee qabachuudhaani dhimmi kun mancaatii bosonaatti wajjin dhimmi wal qabatu akka inni ittiin fufne dhaabsisuu fi kan immoo humnaa ol deemanii jiran olaantummaan seeraa irratti mirkanaa'ee hawaasni kaan akka irraa baratu hojjetamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Bosona kana tursiisanii dhaloota ittaanu dhaalchisuudhaaf gaheen hawaasa keenyaa tokko bosona ofirraa amma qabnu kana kunuunsuudha. Kan lammaffaadha bosona amma jiru kana caalaatti cimsinee tursuudhaa fi babal'isuudha jechuudha. So bosona amma koor zoonii, bafar zoonii, tiraanzishinaal zoonii jedhamee jiru kana bakka namni keessa galuu hin qabne kana akkaataan itti eegamee turuu danda'uudha qabu hawaasa keenyaaf hubannoo kennuudha. Keessattuu immoo abbaa bosonaa kana dargaggoo taasisuudha jechuudha. Dargaggoon keenya bu'aa talaatiif jedhee bosona kana ciree mancaasee akka hin balleessine dargaggoodhaaf hubannoo ga'aa kenninee dargaggoo waliin hojjechuun bosona keenya dhaloota ittaanuuf tursuuf iddoo guddaa qabaa kan jedhu kaasuun barbaada. Oromoon yoo mammaaku warqeen qubarraa qaban hamma sibiilaatti kan jedhuuf waa malee miti. Addunyaan dhimma kana waan hubateef fakkaata. Eegumsaa fi kunuunsa qabeenya uumamaa bosona yaayyootiif xiyyeeffannoo olaanaa kenne hojjechaa kan jiru. Sadarkaa idil addunyaattis akka kudhaamaattis mararsiifatamaa jira. Maarree dhaloonni har'a jirus awaan harka keenya jiruuf xiyyeeffannoo kenninee awaan abboonni keenya kunuunsanii nuuf dabarsanii eegumsa gochuu qabnaan dhaamsa qophii keenyaati. Mallasa Laggasan ture. Oraa bulaa Deebanaa.